Laallaa jee. Maali wanni laalu? Sa waanuma garatti gad liqimsan hundaatu soomana fura moo? Moo waan qaamni bu'aa irraa buufatu? Waan akka nyaataa, ta dhugaatii hoggaa qaama namaa seentu bayxee yooaa daakamtee qaamni namaatis faayidaa irraa fudhatu, ta nama fayyaddu, takkaa beela nama baaftu, Waan saniitu soomana fursiisa moo moo waanuma gad liqimfame hundaa fursiisa? Dura tanarra walii gallee taani dabarraa jedhu. Wanni soomana fursiisu kun waanuma garaa namaa seene moo moo waan nyaadhamu ta'uu qaba? Masalan namni waan akka firii tasbii tana yoo liqimse, masala yoo waa cirracha liqimse, lee cirrachi wani namaa godhu hin jirtu. Tasbiinis waan namaa gootu hin qabdu. Tasbiitti zakkaran malee hin nyaatani. Kana kanaafi gaafa kana soomana ni fura moo furu. Wanni seene ta jennu tun waan dhihana namaa ta'u. Ta qoonqoo nyaata namaa taatu moo moo waanuma gad dabre hunda wama fedhellee ta'u. Bishaan yoggaa dhuydu ni fura beekama. Nyaata yoggaa nyaan ni fura. Ammoo dhagaa fi cirrachaa fi tasbii fi waan akkanaa yoo garaa gad si dabre liqimsite beekkaadhaan. Silaa dogoggora yoo ta'e dogoggorri homaa rakkoo hin qabu. Beekkumaan tasbii liqimsite. Soomani ni bada moo hin badu dura bakka kana. Jamaahiirul ulamaa, jamaahiiru ahlil ilmi, harki wayyabni ulamaa'iidhaa Maal je'an? Ni fura, wahuma fedheewu haa ta'u, waan nyaadhamu tahuu, waan dhugamu tahuu, waan baqu tahuu, eega garaa namaa seene baqee yoo'aawu daakamee qaamni namaa faayidaa irraa arkatu tahuu, yoo'aawu waanuma akka dhagaadhaa, waanuma akka tasbiidhaa, ta namni gartee garatti gad liqimse tahuu soomana ni fursiisaa jedhan. Soomana wama seenee fursiisa. Abdallah ibn Abbaas akki jee soomanni ka furamu waan seeneetu fursiisa jee. Wanni sun fedhu dhama qabaatus, fedhu dhama qabaatuu baatus, fedhu waan nyaatan ta'us, fedhu wanni garaa seene ni fura eega jedhan soomana ni furaa. Warri kana ji'u kun Ulamaa'ota gurguddaa warra mazhaba Hanafiyyaa, Maalikiyyaa, Shaafi'iyyaa, Hanaabilaa warra ciccimaa mazhabaa kana namni jala deemu. Mazhaba Shaafi'ii, mazhaba Abuu Haniifaa, mazhaba Maalik, mazhaba Imaamu Ahmad jedhanii ka amma ulamaa'iin lakkaawan sun hundi wanni kun soomana ni fura, wahuma fedheehu haa ta'u, maallaqa callaa kana ta'uus, waan akka tasbii ta'uus, waan akka cirrachaa ta'uus, waan namtichi beekan liqimseen soomanni isaanii badaa jedhantu. Agartee amma soomanni isaanii badaa jedhan. Keessaa warri Hanafiyyaa sun maal jedhu? Waan ajaa'ibaa takka fidanii, waan har'a nu rakkisaa jiru kana gaafa san namni sammuu namaa keessa illee hin jirre duuba. Ee dhugaadha, soomana ni fursiisa isinii wajji jenna, ammoo ka soomana fursiisu yoo wanni sun akkuma seeneen garaa keessatti hafe soomana fursiisa. Yoo bahe immoo soomanni hin furamuu jee warri kun jaarraa meeqa dura duuba. Waan amma nu naafi ati irraa haasoynu kun ni dhufaa fi ni jiratti illee beeku jarri kun gaafa sana. Fahmi fi hubantii, aqlii, cimina waa falassafuu danda'u Rabbiin zamana sanitti jara saniif kenne duuba. Wanni sun har'a deemtee naa fi ati nu rakkisu jirti duuba. Maal jedhan? Wama fedhee haa ta'u wanni garaa seene soomana ni fura. Nuti immoo akki jennu yoo garatti hafee fura, yoo bahe, yoo deebisan akka mareef meeshaa nuti jennu eega waan maraan maraan maraananii deebisanii baasan soomanan furruu je'e jarri kun gaafa san. هذا القول الأول في المسألة. خنا هنا jechi duraa maal jaa? Jechi duraa wahuma fedhee haa ta'u wanni garaa namaa seen, fedhu waan goggoyyu ta'a, fedhu waan jiitu ta'a, fedhu sibiila ta'a, soomana ni furaa jaa warri kun. Jechi duraa kana. Jechi lamaanii wanni daliilli jabaan tokko shari'a irraa itti hin jirre, ta guyyaa keessaa dhufte, ta ulamaa'iin daliila wajji walii galchuuf cinqaman, yaada namaa adda baasuun hafiinsa hin qabu. Maal jaan ulamaa'iin gariin garii warra maalikiyyaa Sheekhul Islaam Ibnu Teeymiyaa rahimahullah wanni gama garaa gaggaye kun wanni goggoyduun akka dhagaadhaa akka maal niiraa callaa yoo waan akka tasbii waan akka wama fedhe haa ta'u wanni akkanaa kun garaa namaa seenuudhaan soomanni hin furamuu jetti gareen xiqqoon takka garee xiqqoodha tun soomana hin furu wanni kun wanni soomana furu waan nyaadhamu waan dhugamu waan qaama namaa keessa hogga dhaqe daakamu waan ammoo baqee qaami namaa faayidaa irraa fudhatu beetaamiina irraa fudhatu waan sanii soomana fura malee wanni akkanaa tun hin furtu waan akka dhagaa qarshii waan akka reefu jennoo kana namtichi yoo beekaa waan kana fure nyaa liqimse kuni soomana balleessuu jee warri hangi muraasni kun. Li'annahu wanni qaamni irraa arkate hin jiru wanni wanni namticha kana fayyade hin qabu wanni kuni qaama hin fayyadne waan tokko beelan baafne ja'an duuba. Waan kana liqimsuun ammas nyaatuma ja'amalleedha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nyaatan ja'amu wanni kun dhagaadha yoo sibiila wanni kun hin barbaachisu jee garee namni tokko. Warri immoo wanni kun soomana fura jee nabiin kuulallee kuullatuu dhoorke akka wanni isaa dhamti isaa garaan dhaynee fi wanni kun akka fedhe ta'us nyaatuma soomana balleessaa jedhaniini. Asirratti gaa garaagarummaan jira duuba. Amma ragaan isaanii waanuma wanni kun eega garaa gad seene nyaatuma ja'ama. Rabbi subhaanahu wa ta'ala wakuluu washrabuu hattaa yatabayyana lakum alkhayxu alabyadu min alkhayxi alaswadi min alfajri je'e nyaatuma ja'ama wanni gara gad liqimfame soomana nama kanaa ni badaa ja'an. Namni bakka lamaan kanatti gargar ba'e. Warri jecha lamaanii ja'an lakkii wanni kun hin fursiisu warri ja'an yoo wanni kun waan nyaadhamu ta'e malee waan dhamaqamu ta'e malee waan baqu ta'e malee waan qaamni ittiin fayyadatu yoo ta'e malee wanni kuni soomana hin balleessu. Wanni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa soomana nurratti godheef akka beeloynu namni gartee waan nyaatus dhiisee waan fedhus dhiisee waan dhugus dhiisee ju'uu fi kuniree qaamaaf humaan godhu hin barbaachisuu jedhan. Idan amma dubbiin gaa bakka lamaan kana jirti. Jarri lamaan kanatti wal qabani. Laa yafxuru illaa idaa wasala ilal macidaa shay'un wanni nama fursiisu waan garaa keessa yoggaa dhaqe qaamni faayidaa irraa arkatu jecha kana xiqqoo irra wayyaa jechaati jedhaniin. Hoggaa amma dubbii kana laalle jee karaa gabaabatti Karaa gabaabatti yoggaa laalle wal dhaba ulamaa'iin waan kanarra wal dhabe agarre meeshaan maraammaruudhaaf garaa namaa seensan kun yoo namtichi soomana qabaate soomana ni fura moo hin furu jechuu dubbii laalle ammoo wanni garaa namaa keessa kaayan kun bifa lama qabdii jedhan. Ta duraa namtichi meeshaa waa maraammaruudhaaf garaa namaa keessa kaawu kun meeshaa tana yoo waa itti dibe akka isiin qaceellotti lootee gad buutu yoo'aa'u waan isii keessaan hidda namaa kanarratti waan jiidha fidee akka qaamni wal hin qabanne yoo'aa'u footoo san bareechitee akka kaaftu waan waa saffeeyyu meeshaa sanitti yoo godhe doktoorri Kuni wanni inni irratti godhe sun waan garaa meeshaa sanii wajjin garaa namaa seenuuf soomanni ni furamaa jechuudha. Kana kanaami akka meeshummaan tun hoggaa garaa keessa gad deemtu qaama hin qabne akka lootuuf jecha waan loowu takka waan hoodhanna qabu takka meeshaa sanii yoo diban yoo waan akka zeetaa waan akkanaa itti diban Yo'auu waan hoggaa footoo kaasu san bakka footoo kaasan isaa saffeeyyu meeshaa tana keessa yoo itti buusan kuni beekamaadha soomana ni balleessaa sababaan isaa waan inni irra dibe santu garaa namtichaa seenee wanni sun immoo waan qaamni itti fayyadatu soomanni ni badaa jennaanii jedhe. Yoommoo wama goggoyduu tana qofa namtichi kun garaa keessa seense. Amma gaa bakki dubbiin jirtu asi. Yoo waanuma meeshuma tana qofa namtichi kun garaa namaa keessa seensise. Wanni kun waan hin bayne, waan hin hin hiikamne, waan hin daakamne, sibiiluma garaa namaa seene jumhuura ahlil ilmii akka reefu jennetti ni fursiisa wanni kun jechuudha jaan. Wanni kun hoggaa dhaqe. Warri boodaa immoo warra mazhaba Maalikirraa nama muraasa fi Sheekhul Islaam Ibnu Teeymiyaan wanni kun waan fursiisuu, wanni kun waan nyaatanii miti, waan dhuganii miti, waan goggogaadha, garaa namaa seenee itti hin hafne, faayidaa wal'aansatiif seenee ni baasan hoggaa waan barbaachisan san godhanii wanni kun soomana hin fursiisuu je'e gareen tokko tokko. Karaan gabaabaan kun dubbiin akkuma ju'utti jirutti tahee warri hin fursiisu ju'u kunilleen akkuma jirutti tahee warri ni fursiisa ju'u sunilleen baay'ina qabaatuu wajjiin soomana ufii tiifachuudhaaf wanni kun ree waan guyyaa tokkooti akkana akkanaafi bar wanni waa umriimi. Yoo soomana keessa Rabbi haala akkanaa nama mude, guyyaa san soomana san ufirraa furaniituma kaan qadaa kafaluutu irra bareedaadha. Ammoo meeshaan tun hin furtullee lafa kaaye warri kaaye harki wayyabni ulamaa'iin ammoo manguddoonni keenya ka dur ka fuula Rabbi jiruus Rabbi rahmata godhuufi wanni gad seene soomana ni fursiisa jedhanii Rabbi si hin mudini yoo mudame illee wanni kun waan guyyaa tokko ta'eef soomana guyyaa tokkoo san Soomanumaatu irra bareeda. Tuni tiyya. Kanuma kanaami. Tuni tiyya qofaa mi ta sheekotii gurguddoo dursanilleedha. Kanuma kanaami. Anillee qalbiin sanii xumaaniinaa na goote. Kanuma kanaami. Wanni waan laafaami irra deebi'uun hin ta'u eega takka dalaganii dabran nu dura guyyaa galataa jira malee guyyaan hojii irra deebanii sirreessan hin jiru. Maa lama soomante wayii siin jaa rabbiin. Kanuma kanaami. Maa kafalte siin hin ju'u maa naan soomanin je'a malee kana maa lama goote siin hin ju'u ilaalletuma irra buufna nagaa nu haa godhu rabbi inshaallah rabbiin hamtuu akkasii nurra haa qabu. Sheekh Muhammad bin Saalih al-Useymiin mazhabni irra raajihaa jee inni wanni goggoyduun garaa gakkaayanii baasan tun wahumaan maraammaranii baasan irra caalatti tun soomanan balleessitu jee inni illee. Dhiirti gara jabeessi akkasii yoo jiraattes Namni kottee laafu akka kiyyaa kun yoo jiraates karaan bal'aa amriin bal'aa. Wanni masalaan ijtihaada jedhaniin tun bar waan namni irra wal dhabeemi. Ijtihaada wanni kun ulamaa ittuu guyyaa keessaa dhufte wanni tun. Akkana hogganaami. Bar guyyaa keessaa itti dhufte. Saniifuu haalli sadaffallee ni dhufa yoo xiqqoo bubbule. Ha sadaffalleen asirratti yaadni sadaffallee dhufuun ni malatu.